Haayamee ergamaa Rabbii hangam takka jaalatta? Wallahi ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam lubbuu tiyyarraan jaaladha jee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashama harka fuune. Kabajamtoota daawwattoota kiyya qaqqaalii guutuu addunyaa irra jirtan. Baga jiraattan isiniin jechaadha. Har'aan tana waa'ee namticha wasaka ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam arrabsee sani waa'ee isaatiin wal qabate gaafii takka takka Sababaa sanii irra ka'uudhaan gaafii takka takka gaggaafanna waa'ee ergamaa keenyaa alayhi salaatu wassalaam. Waa'ee saniitii wajjin nama takka takka gaafii gaggaafanna. Viidiyoon keenya yoo isinitti tole subscribe godhaa isiniin jenna chaanaala keenya. Akkasuma salawaata ergamaa Rabbii irratti buusaan isiniin jaa alayhi salaatu wassalaam. Namoota deddeemnee gaafanna. Amma dhuma sagantaa teenyaatti nu waliin tahaan afeerraa teenya. Assalaamu alaikum. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyee gaa mee duraan dursee maqaa kee nu himi. Maqaan kiyya Aanaa yookaan Anas jedhama. Aanaa jennati. Ergamaa Rabbii hangam takka jaalattame? Wallahi ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam lubbuu tiyyarraan jaaladha jee yaada lubbuu tiyyarra. Mee jecha takkaan ibsi mee isa. Dhugaa jette. Jecha takkaan ibsuu yoo dandeesse ibsi. Fidaaka habii wa ummi yaa rasuulallah jedheen. Hayyee gaa ana galatoomi siin jenna. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee mee obboleessa kiyya duraan dursee maqaa kee nu himi. Maqaan kiyya Saadam jedhama. Mee ergamaa Rabbii hangam takka jaalatta? Ergama Rabbii alayhi salaatu wassalaam lubbuu tiyya irraan jaaladha. Hedduu takkaan jaaladha. Akkam jee akkaan ibsu hin beeku jaalala isaa. Mee jecha takkaan ibsi. Ergama Rabbi jaalachuu moo? Fidaaka abii wa ummii yaa Rasuulallah. Fidaaka abii wa ummii yaa Habiiballah yaa Rasuulallah. Hedduun jaaladha egaa fidaakaan jaani lubbuun tiyya fidaaka yaa bakka. Hayyee galatoomi hayyee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee eenyu siin jaan? Ana Naasir naan jedhan. Naasir siin jaani? Eh. Hayyee ergamaa Rabbii ni jaalattaa? Nin jaaladha ee. Hayyee hangam takka jaalatta? Haga lubbuu kiyya caalan dabarsee jaalachuun fedha. Akkasii jechuudha. Eh. Ergamaa Rabbii jecha takkaan nu ibsuu ni dandeessaa? Eh. Mee ibsi. Jechi ergamaa isaa moo? Ergamaa Rabbii jecha takkaan nuuf ibsuu ni dandeessaa? Ee ka. Nuuf ibsi jecha takkaan ergamaa Rabbii. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah. Eh. Galatooma waan nu deebistaniif waan nu gaafii nuuf deebistaniif galatooma. Hedduu isin illee galatooma. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami? Nagiya. Haya mee ergamaa Rabbii hangam takka jaalatta? Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam hanga lubbuu tiyyaa fi waa hedduuraan jaaladha. Haamee akkaan jeebsu hin beeku Nabi Muhammad kana wallahi sallallahu alaihi wasallam hedduu takkaan jaaladha. Haadhaa fi abbaa kiyyaa fi ijoollee teenya cufa akka nama kana cufa isaan jaaladha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mee jecha takkaan ibsi mee. Nabi Muhammad jecha takkaan sallallahu alaihi wasallam hoggaan ibsu nama waan jeebsus hin beeku wallaahi ni hedduu takkaan jaaladha wallaahi dhugaa maali. Hayyee galatoomi. Hayyee galatoomi dese waan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Hayyee eenyu siin jaan? Sabrii naan jaa maqaan. Ergamaa Rabbii ni jaalattaa? Ee ni jaaladha. Hangam takka? Hanga lubbuu tiyyaa takkaan jaaladha. Hanga lubbuu teetii takka jaalataa jechuudha ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbii jecha takkaan nu ibsuu ni dandeessaa? Ee hin danda'a. Hayyee nuuf ibsi. Jecha jecha gaa jaalachuu isaa gaa jaalatamuu ibsuu isaa. Bakka ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. nama bakka nama nama gaarii nama jaalatamaa nama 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 raamata godhu Hayyee. ta'uu isaati bakka ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hayyee galatooma waan gaafii keenya nuuf deebistaniif. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee, eenyu siin jaan? Adam naan jaani. Hayyee, ergamaa Rabbii ni jaalattaa? Een hin jaaladha. Hangam takka jaalatta? Lubbuu tiyya caalaan jaaladha isa. Hayyee, lubbuu tee caalaa jaalattaa jechuudha ergamaa Rabbii. Hayyee, ergamaa Rabbii jecha takkaan nuuf ibsuu ni dandeessaa? Ee, ibsuu ni danda'a jeeni hin tilmaama. Hayyee, nuuf ibsime. Ergamaa Rabbii jechuun nama jaalatamaa, nama kabajamaa, nama gaarii, nama nuti jala deemnu je'eetiin ibsuu danda'a jechuudha akka yaada kiyyaatti. Akkana jettee ibsuu ibsitaa jechuudha amma akka nama takkaatti. Hayyee, galatoomi gaa waan gaafii keenya nuuf deebisteef. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee, mee duraan dursee maqaa kee nuuf himi. Maqaan kiyya Fu'aad jedhama. Hayyee, mee Fu'aad, ergamaa Rabbii hangam takka jaalatta? Ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam lubbuu tiyya caalaan jaaladha. Mee ergamaa Rabbii jecha takkaan ibsi yoo jaamte akkam jettee ibsa? Ergamaa Rabbii jecha takka yeroo jettu akkaan itti ibsu, bakka mataa lubbuu tiyyaa fi lubbuu haadhaa fi abbaa kiyyaa caala isaan jaaladha jedhani. Hayyee, galatoomi. Galatooma. Hayyee gaa, viidiyoon keenya kana fakkaata ture hanga amma daawwachaa turtan. Viidiyoon keenya yoo isinitti tole chaanaala keenya subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa isiniin jechaadha. Alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alayhi wasallam, ergamaa keenya irratti salawaata buusaadha. Viidiyoo keenya subscribe godhaa isiniin jenna. Amma dhuma sagantaa keenyaatti waan nu wajjin turtaniif hedduu galatoomaa. Amma sagantaa biraatiin walitti deebinu, viidiyoo biraa kan lakkifne wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Anka isinii hojii ture ana Luqmaanii fi Firoomsaa dha. Galatooma.